Hey everyone, welcome to Beekaa English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Englishitti dhuftanii barnoonni keenya irraa Daayaaloogota Ingiliffaa Gaggabaaboo Afaan Oromootiin ta'a. Daawwattoota keenya chaanaliin kun haaraa waan ta'eef subscribe gochuun hin dagatinaa. Viidiyichas like gochuun eegala nama hedduu biras akka ga'uuf sheerii godhaa fi amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Grab 1 tokko fudhadhu. Grab 1 tokko fudhadhu. Grab jechuun hiika adda addaa qaba. Akka galma kanaatti fudhadhu jechuudha. Waan jechuun immoo tokko jechuu waan ta'eef grab waan jechuun tokko fudhadhu jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Wanna hedduu jiran keessaa tokko fudhadhu jechuudha. Which one? Isa kam? Which one? Isa kam? Which one jechuun immoo isa kam jechuudha yookaan immoo isa kaman fudhadhaa jechuudha. Waa'ee fudhachuu waan haasofnuuf. Any of them kanuma ta'e. Any of them kanuma ta'e yookaan immoo kanuma ta'e yookaan kanuma barbaadde fudhadhu jechuudha. Waa'ee fudhachuu waan haasaa jirruuf. Alright. Tole. Alright. Tole. Alright jechuun gabaabumatti tole jechuudha yookaan immoo tole nan fudhadhaa jechuus dandeenya waa'ee fudhachuu haasaa waan jirruuf. An grab waan jechuun tokko fudhadhu jedhee baa wanna jiru keessaa wanna tokko akka fudhatu itti himaa. Baan immoo which one jechuun isa kaman fudhadha jedhee gaafata jechuudha. An deebisee any of them jechuun kanuma ta'e yookaan kanuma barbaadde fudhadhu jedhee itti hima jechuudha. Baanis dhuma irratti alright jechuun tole yookaan immoo tole nan fudhadha jedhee walii gala jechuudha yaadicha irratti. Throw it darbadhu. Throw it darbadhu. Throw jechuun darbadhu jechuudha yookaan immoo akka galma kanaatti gati jechuus dandeenya. Where to garamitti. Where to garamitti yookaan gara eessaatti yookaan eessatti jechuu dandeenya. In the bin kosii keessatti. In the bin kosii keessatti. Bin jechuun kosii yookaan immoo meeshaa kosiin keessatti gatamu jechuudha akka kanaatti. Kanaaf in the bin jechuun kosii keessatti yookaan meeshaa kosii keessatti jechuus dandeenya. Got it. Tole. Got it. Tole. Got it jechuus dandeenya yookaan immoo got it jechuu dandeenya. Tole yookaan immoo hubadheeraa yookaan naagaleera jechuudha. An throw it jechuun darbadhu jedhee wanna tokko akka galma kanaatti kosii yookaan balfa ta'uu danda'a. Baajaja jechuudha. Baan immoo where to jechuun garamitti yookaan garamittan darbadha jedhee gaafata jechuudha. An deebisee in the bin jechuun kosii keessatti darbadhu yookaan kosii keessatti gati jedhee itti hima jechuudha. Baan deebisee gaarit jechuun tole yookaan immoo hubadheeraa yookaan naagaleeraa nan darbadhaa jedhee walii gala jechuudha. Zip wrap zippii isaa cufe. Zip wrap zippii isaa cufe. Wanna tokko zippi gochuu jechuun zippii wantichaa cufuu jechuudha. Zip tap jenne yeroo baay'ee yookaan immoo zip wrap jechuu dandeenya. Zippii wanna tokko cufii jechuudha. My bag borsaa koomo. My bag borsaa koomo. Borsaa koomo yookaan zippii borsaa kooti immoo kanan cufuu jechuudha asitti. Yes. Eeyyee. Yes. Eeyyee gabaabumatti jechuu dandeenya yookaan immoo eeyyee zippii borsaa kee cufii jechuus ni dandeenya. Done. Cufeera. Done. Cufeera. Done jechuun hiika adda addaa qaba. Namni tokko yoo asin ajaje wanna sana raawwattanii kaatanii done jechuu dandeessu. Raawwadheeraa jechuudha. Hojii kamiifuu bakka bu'uu danda'a. Fakkeenyaaf waa hojjechuu yoo ta'e hojjedheeraa, waa xumuruu yoo ta'e xumureeraa, waa fiduu yoo ta'e waa fideeraa, waa dubbachuu yoo ta'es dubbadhee xumureera jechuu barbaanne done jenna jechuudha. An zip wrap jechuun zippii isaa cufi jedhee zippii wanna tokko akka cufu baajajaa. Baan immoo my bag jechuun borsaa koomoo yookaan zippii borsaa kooti immoo kanan cufu jedhee gaafata. An yes jechuun eeyyee zippii borsaa kee cufi jedhee itti hima jechuudha. Baan erga cufee ka'e done jechuun cufeeraa raawwadheeraa jedhee itti hima jechuudha. Unzip it zippii isaa bani. Unzip it zippii isaa bani. An kan jettu maxxantuun kun yeroo baay'ee hiika adda addaa qabdi. Faallaa agarsiisuu dandeessi yookaan immoo faallaa gocha tokkoo agarsiisuu dandeessi. Fakkeenyaaf taayi jechuun hidhuudha. An taayi jechuun immoo hiikuudha. Zip jechuun zippii waan tokkoo cufuudha. Unzip jechuun immoo zippii isaa banuu yookaan immoo meeshaa sana banuu jechuudha. Kanaaf unzip jechuun zippii isaa banii jechuudha. Kamiifuu fayyadamuu dandeenya.
My jacket, jaakkeettii koo moo. My jacket, jaakkeettii koo moo yookaan kan jaakkeettii koo moo jechuu dandeenya. Yaa, eeyyee. Yaa, eeyyee. Okay, tole. Okay, tole. Unzip it jechuun zippii isaa bani jedhee zippii wanna tokko akka banu baajajaa. Baan immoo my jacket jechuun jaakkeettii koo moo yookaan zippii jaakkeettii koo banaa jedhee gaafata jechuudha. Deebisee yaa jechuun eeyyee zippii jaakkeettii kee bani jedhee itti hima jechuudha. Baan dhumarratti okay jechuun tole nan bana jedhee yaadicha irratti walii gala jechuudha. Search it, barbaade. Search it, barbaade. Wanna tokko search gochuu jechuun barbaaduu jechuudha. Wannicha wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. It jechuun immoo namaan ala wanna jiraniif waan itti fayyadamnuuf search it jechuun barbaade yookaan wanna sana barbaade yookaan wanticha barbaade jechuu dandeenya. In the house, mana keessa moo. In the house, mana keessa moo yookaan mana keessan barbaadaa jechuus ni dandeenya. Yes, eeyyee. Yes, eeyyee. Will do, nan barbaada. Will do, nan barbaada. Will do jechuun hiika dhaabbataan qabu. Hiika kamiyyuu qabaachuu danda'a. Hiikni isaa kan isa dursee jiru faana deema. Will do jechuun wanna tokko nan raawwadhaa jechuudha. Namni tokko nyaadhu yoo isiniin jedhe will do yoo jettan nan nyaadhaa jechuudha. Kana hojjedhu yoo isiniin jedhe will do yoo jettan nan hojjedha jechuudha. Kanaaf asirratti waa'ee barbaaduu waan ta'eef kan haasofnu will do jechuun nan barbaadaa jechuudha. Search it jechuun baan akka wanna tokko barbaadu barbaada jedhee ajajaa. Baan in the house jechuun wanna sana mana keessan barbaadaa jedhee gaafata jechuudha. Deebisee yes jechuun eeyyee gabaabumatti yookaan immoo eeyyee mana keessa barbaade jechuu isaati. Baan dhumarratti will do jechuun nan barbaadaa yookaan tole nan barbaadaa jedhee yaadicha irratti walii galaa jechuudha akka barbaaduu qabu. Break it, cabse. Break it, cabse. Break jechuun cabsuu jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Break it jechuun cabsii yookaan wanna sana cabsii jechuudha. Are you sure? Dhugaa jettaa? Are you sure? Dhugaa jettaa yookaan dhugaa keeti yookaan dhuguma jettamoo jechuudha. Wanna sana cabsi waan jedhameef dhuguma nan cabsaayii dhuguma natti maa jirtaa jechuu isaati amma baan asirratti. Yes, eeyyee. Yes, eeyyee. All right, tole. All right, tole. Break it jechuun wanna tokko cabsi jedhee baajajaa. Baan immoo are you sure jechuun dhuguma naan jettaayii dhuguma na ajajaa jirtaayii dhuguma cabsi naan jettaa jirtaayii jechuu isaati. Deebisee yes jechuun eeyyeen dhuguma sitti maa jiraa cabsi jedhee itti himaa. Baanis dhumarratti all right jechuun tole nan cabsa jedhee yaadicha irratti walii gala jechuudha. Drop it, lafa kaa'i. Drop it, lafa kaa'i. Wanni tokko drop gochuu jechuun lafa kaa'uu yookaan immoo lafa buusuu yookaan ufarkaa buusuu jechuu ta'uu danda'a. Kanaaf lafa kaa'ii yookaan lafa buusuu jechuu dandeenya asitti waan harkaa qabanne tokko jechuudha. Here, asan kaa'aa. Here, asan kaa'aa. As kaa'e waan jedheef gabaabumatti here jechuun asan kaa'aa lafa kanan buusaa yookaan lafa kanan kaa'aa jechuudha wanna sana. Yes, eeyyee. Yes, eeyyee. All right, tole. All right, tole. Drop it jechuun wanna baan ufarkaa qabu tokko lafa kaa'ee jedhee itti himaa. Baan immoo here jechuutiin asan kaa'aa jedhee isa gaafata. Deebisee yes jechuun eeyyee yookaan immoo eeyyeen as kaa'ii jedhee itti hima jechuudha. Baan dhumarratti all right jechuun tole nan kaa'aa yookaan tole lafa kanan buusaa yookaan immoo tole asan kaa'aa jedhee walii galaa jechuudha. Touch this, kana tuqi. Touch this, kana tuqi. Wanna tokko touch gochuu jechuun tuquudha. This jechuun immoo kana jechuu waan ta'eef touch this jechuun kana tuqii jechuudha. Sababa kamiifiyyuu ta'uu danda'a. Baatiin akka waa tokko tuqus ajajaa jira jechuudha. Is it hot? Ni ho'aa. Is it hot? Ni ho'aa. Hot jechuun ho'aa jechuudha. Waan nama gubus ta'uu danda'a. Kanaaf is it hot jechuunsaa ni ho'aa yookaan ho'aadha yookaan nama gubuu danda'a laata jedheetu gaafachaa jira jechuudha. Tuqi waan jedhee ajajeef. Deebisee no jechuun lakki jedhaan jechuudha. No, lakki. No, lakki. Okay,
tole. Okay, tole. Aan touch this jechuun kana tuqi jedhee baajaja. Baan immoo is it hot jechuun ni ho'aa laata yookaan ho'aadha yookaan nama gubaa laata jedhee gaafata jechuudha. Aatiin aan deebisee no jechuun lakki ho'aa miti jedhee itti hima jechuudha. Baan dhumarratti okay jechuun tole jedhee ho'aa miti erga ta'ee nan tuqa rakkina hin qabu jedhee walii galaa jechuudha. Follow me, na hordofi. Follow me, na hordofi. Follow jechuun hordofuu jechuudha. Follow me jechuun immoo na hordofii jechuudha. Namni tokko yaadaan ta'uu danda'a. Qaamaan akka isa hordofnu yoo barbaade follow me jedha. Fakkeenyaaf bakka tokko deemaa jirra yoo ta'e namni tokko akka nu faana deemu yookaan akka nu hordofee deemu yoo barbaanne follow me yoo jenne koottu na duukaa deemii jennee qaamaan na hordofii jennee itti himuu keenya agarsiisa. Yookaan waa dubbachaa jirra yoo ta'e follow me jechuun xiyyeeffannoo kee gara na godhii yaadaan na hordofii na laalii na duukaa bu'ii jechuu ta'uu danda'a. Where to garamitti. Where to garamitti. Kuni hordoffii qaamaan nama tokko hordofuu yookaan nama duukaa deemu ta'uu isaa agarsiisa. Where to jechuun garamittan si hordofaa eessan si duukaa deemaa jechuu agarsiisa. Just come callisii kottu. Just come callisii kottu. Just jechuun hiika adda addaa qaba. Yeroo tokko tokko wannuma ajajamte raawwadhu wanna biraa keessa hin galin jechuuf just do this jenna. Kanaaf just come jechuun callisii kottu gaaffii adda addaa gaafachuun barbaachisu jechuu isaati. All right, tole. All right, tole. Aan follow me jechuun na hordofi jedhee baan akka isa hordofu itti himaa jechuudha. Bakka kanatti qaamaan hordofii gaafachuusa agarsiisa. Baan immoo where to jechuun garamitti yookaan garamittan si hordofa jedhee gaafata. Aanis just come jechuun callisii na hordofii gaaffii adda addaa keessa hin galin jedhee akka isa hordofu itti hima jechuudha. Baan deebisee all right jechuun tolee nan si hordofaa, tole nan dhufaa jedhee itti himaa jechuudha. Turn here, asitti gori. Turn here, asitti gori. Turn jechuun bakka wayitti goruu, bakka wayitti jallachuu, bakka wayitti maquu ta'uu danda'a. Kanaaf turn here jechuun asitti gorii, asitti maqii, asitti gara tokkotti jalladhu jechuudha. Gara tokko deemuuf. Right or left. Mirgamoo bitaatti. Right or left. Mirgamoo bitaatti. Yookaan immoo gara bitaamoo yookaan gara mirgaatti jechuu dandeenya. Right jechuun mirgadha. Left jechuun immoo bitaadha. Kanaaf right or left jechuun gabaabumatti bakka kanatti gara mirgaatti immoo yookaan gara bitaatti yookaan immoo gabaabumatti mirgamoo bitaatti jechuu dandeenya. Garamittan goraa yookaan garamittan maqaa yookaan garamittan jalladhaa jechuudha. To the left gara bitaatti. To the left gara bitaatti. To the left jechuun gara bitaatti yookaan gara bitaatti gorii jechuu dandeenya. Waa'ee gorii haasaa waan jirruuf yookaan bakka wayitti goruu waan haasaa jirruuf. Gaarit hubadhe yookaan tole. Gaarit hubadhe yookaan tole. Gaarit yookaan gootit jechuu dandeenya. Wanni sun naagaleeraa yookaan immoo gabaabumatti tole jechuu dandeenya. Aan turn here jechuun asitti gorii jedhee kallattii inni bakka wayii deemuuf itti goruutti agarsiisa. Baan immoo right or left jechuun mirgamoo bitaattan goraa jedhee isa gaafata jechuudha. Aan deebisee to the left jechuun gara bitaatti yookaan immoo gara bitaatti gorii jedhee isatti hima jechuudha. Bakka wayii deemuuf gara bitaatti gorii deemi jechuu isaati. Baan dhumarratti gootit yookaan gaarit jechuun hubadhe yookaan tolee bakka kanattan goraa yookaan bakka kanattan jalladhee bakka sana deemaa jedhee itti hima jechuudha. Feel it. Itti guuti. Feel it. Itti guuti. Wanna tokko feel gochuu jechuun guutuu jechuudha. Meeshaa wayii wanna wayii itti guutuu jechuudha. Kanaaf feel it jechuun itti guuti jechuudha. With water. Bishaanan itti guutaa. With water. Bishaanan itti guutaa. Water yookaan immoo water jechuun bishaan jechuudha. With water jechuun immoo bishaaniin guutamoo yookaan bishaanan itti guutaa jechuudha. Waa'ee guutuu waan haasaa jirruuf. Yes. Eeyye. Yes. Eeyye. Okay. Tole. Okay. Tole. Aan feel it jechuun itti guutii jechuudha. Meeshaa wayitti akka waa guutu baajajaa jira. Baan immoo wannicha adda baafachuuf with water yookaan with water jechuun bishaanan itti guutaayee wanna sanatti jedhee gaafata jechuudha. Aan deebisee yes jechuun eeyyee yookaan immoo eeyyee bishaan itti guutii jedhee ajaja jechuudha. Baatiin baan
Okay jechuun tole yookaan immoo tole bishaan ittiin guutaa meeshichatti jedhee ajaja isaa fudhata jechuudha. Empty it keessaa naqi. Empty it keessaa naqi. Wanna tokko empty gochuu jechuun meeshaa wayii keessaa naquu, garagalchuu, duwwaa gochuu agarsiisa. Faallaa fiiliiti jechuudha. Fiiliin itti guutuudha. Empty jechuun immoo keessaa naquu jechuudha. Akka galma kanaatti xumura yookaan verbiin ajaja agarsiisa malee wanni tokko duwwaa ta'a jechuu isaa miti. Hiikni jecha tokko akka galma isaa irratti hundaa waan ta'eef. Kanaaf an empty it jechuun keessaa naqii jechaa jira jechuudha. The bucket baaldii keessaa moo? The bucket baaldii keessaa moo? Bucket jechuun baaldii jechuudha, baaldii bishaanii. Kanaaf baaldii keessaa moo yookaan baaldii keessaa naqaa jechaa jira. Yes, eeyye. Yes, eeyye. Bakka kanatti yes jechuu dandeenya yookaan immoo eeyyee baaldii keessaa naqi jechuu dandeenya. Waa'ee wanna tokko keessaa naquu yookaan garagalchuu haasaa waan jirruuf. All right, tole. All right, tole. An empty it jechuun wanna tokko keessaa, wanna keessa jiru keessaa gad naqii, keessaa garagalchii yookaan wannicha keessaa naqii duwwaa godhi jedhee itti himaa jira. Baan immoo the bucket jechuun baaldii keessaa moo yookaan baaldii keessaan wanticha naqamoo yookaan garagalchamoo jedhee gaafata. Anis deebisee yes jechuun eeyyee yookaan immoo eeyyee baaldicha keessaa naqee itti himaa. Anis dhumarratti all right jechuun tole jedhee ajaja sana fudhataa jechuudha. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas subscribe, like, share fi comment gochuu hin dagatina.